Si baasa. Isa si fakkaate moo kan biraati? Guddaa kana gisee dhalaan akkana Dhalaan tumtee tumtee jettan isinis kokkofaltan teessanii. Wallaahi badii barbare nama nayxu namuu tumtii ukaa. Malee sinaan tumtu kaa isa dhiirtiin hun tumtu. Irraa jedhee. Wata'uu koota malee fuuliiree ayyaana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota bal'oo shawaa qabna nagaa fayyaa keessanii jirtanii isin eegee qabna. Alhamdulillah, har'allee deebinee chaanaala bal'oo shawaa walitti deebinee dhufnee jirra. Egaa maalirra maaliif walitti qabamtanii as jirtanii jechuun keessa hin oolu. Qophii takkaa jira. Maaltu jira ati himime? Hin jirtu, har'aan tana fooshaa qabna. Afooshaan akka nama haflaa dhalaatitti bareeduudha. Qabna. Beerri walitti qabamee bakka takkatti hanga nama 21 haflaa wal bira dhufnee guyyaa 15 irraa tara tara wal bira guyyaa dhufanii. 15, guyyaa 15 nam tokkaaf teenya akkasi. Saniif asitti argamna. Saniif nama hedduu biraa ol baanee bakki nuti jirru kun amma mana ollaa warra bal'oo shawiiti. Ollaa isaati. Ollaa isaaniiti. Biraa gabbaaneeti akkuma tasaa ol dhufnu jechuudhaan Alfiyaan. Wanni dhufneef illee Alfiyaa irratti jechuudha, haadha manaa bal'oo shaw irratti piraankii dalagu deemna. Piraankii nuti dalagu deemnu sunis maal yoo kan jettan taate, kaleessa viidiyoo wayii zakkuun galaksee ture. Alfiyaan nama sooshaal miidiyaa fayyadamuu miti, haati manaa isaa jechuudha. Laftee. Waan takkaa quban qabdu jechuudha, waan fedhe yoo inni gadhiise inni viidiyoo deemeetuma maree edit godhee galakkisaa nama biraati argan malee isiin maaltu waraabbamu jira, maaltu ta'u jira, maaltu gallakkamu jira, waan takka wanni isin irraa beektu irraa quba qabdu hin jiru jechuudha. Guyyaa wayii qofa laaltee seentee gaafuma sana akka tasaa agartee wajjin viidiyoo hojjennee turre. Gaafa sanii malee egaa gaafas boodatti sooshaal miidiyaa shawaa akkuma itti naqattee yoo jettee sin laaltu jechuudha. Waanuma kanaa Shabakaa hin fayyadamtu isiin, jawaara ijoollee harkaa hin fuutu. Itti saala qofa basi. Saala qofa yoo dawwaltanni harkattanii. Yoo sanii waan dhala. biraa takka hin fayyadamtu isiin. Hin fayyadamtu. Waan sooshaal miidiyaa hin fayyadamne jecha amma viidiyoo wayii sanii fi zakkoon gad lakkisee yookaan ammoo abbaan manaa bal'oo shamu. Abbaan manaa isii bal'oo shamu gad lakkisee takka irratti agartanii jirtan jeetii yaadaa, warri chaanaala kana egaa hordoftanii. Achirratti viidiyoo wayii dalaganii turanii, viidiyoo san dalagan san irratti dhalaalee takkaatu bal'oo shamu tube. Barbaree dhuganii kan qabe. Barbaree dubanii fuula naqan. Akka laallutti nutilleen. Eeywa, nutis viidiyoo agarre. Sanumaaf viidiyoon san hedduu takka nu ajaa'ibsiistee dhalaan dhiira tumuudhaafi. Eeywa. Sanuma biraankii alfee irra dalaynannee nutis dhufnee isiin gaamee quba qabaattee fi quba qabaachuu dhabdeefu kanuma gaafannu ta'a nutilleen. Eeywa, akkamitti abbaan mana keetii dhalaan akkanatti tumuu jirti. Jaarsi keessoo bakka fedhe deemee dhufe, osoo waan fedhe dalagee dhufe, ati waan akka quba hin qabdu, siitu hordoftootatu sirra quba qabaa. Jenneeti kaa waa hedduu jennaan Amma piraankuma tanumarraa isiin waan takka takka quba qabduutu hin jirre bar, qubumaa hin qabdu ta'a. Eeywa, amma Yoo gana gaafannee yoom jechuu teessisai. Yeeka dhalma sanuu hin beektu Hin taate. beektu madaluma sanuu. Yaa rabbii kiyya, wallahi dhugumaa sooshaal miidiyaa irraa fayyaadha, maashaallah, qalbiin isaatti illee nadiifa nama akkanaa beektanii. Waan akka irraa quba qabdu, waan sooshaal miidiyaa irratti kan nuti tiiktook irra bullee feesbuuka keessa deemaa ollee kaan jettu waan takka irraa quba hin qabdu wallaahi. Isiin waan deemaa quba hin qabnu. Waan takka Anis tanuma maashaallah. akkasiiti. Ati jette duraan feesbuuka ni qabda, kan biraa dhabdu sati. Alfiyaan takkaa Feesbuuka ni ilaala. tiiktook banattee tiiktookuma kana gad laalle beektu. Tiiktookiin beekan taatu tiiktookuma tuqte fi. Tokko tokko kanarratti ol baatee dheeramechi akkasii wallaahi waan takka irraa quba hin qabdu, maashaallah. Waan takka irraa quba hin qabdu, nuti bas sammuu teenya bara sooshaal miidiyaa walii hidhaadha bara wallaahi. Waan takka irraa wannan jettu isiini ilmaa isii guddifatu dalagaa gara dalagaa isirraa gara manaa yoo galtellee ijoollee isiitti irratti yeroo isitti dabarsiti. Akkas inshaallah. Kaameraa dhoofannee hamma ishee walitti deebinaa, hanga xumura piraankii teenyaa nu faana tura. Amma kaameraa dhooffanneetti Alfiyaa yaamnee piraankii irratti dalayna. Maaliif naan jedhan? Osee. Kurmaas yaamne, kottu. Maal godhuti? Nuti sasummaatti ol baane egaa. Akkam keessummaa mana jirtu? Haajaa qabna. Keessummaa deeftanii turteessa. Keessummaa dhiifnee asitti haajamne siyaan. Namni nuti Maali yeroo haajaa? Uffata wal fakkaatu uffatanii nu bira tattaa'anii tokko nu bira yaa'an wajjani. Nuun jechuun oolan dhugattu. Eewa. Qaanyi haa nama mana deemnee akka tattaa'uuni. Maali sila haajaan? Haajaan sitti haajamne abbaa manaa keetii waa balleesse beekte. Maal balleessanii? Maal kun qabu? Akkam. Maal balleesse? Viidiyoon agarreetti waan tokkoon gadhiise kalee. Viidiyoon laala yabuun. Viidiyoo mataan nurraa beektaa naan jedhe. Maali viidiyoo? Viidiyoo YouTube irra galakkisan tana qaba. Laalle lakkee. Maal balleesse? Dila dhalaan akkasitti isa caqaxxee barbaree fuulan dhayxu eessa jirtaati? Dhalaa caalaa baatu. Baay'ee. Jaarsa kana godhu jettan isa. Waan dhugaa jettu ati ilaalle. Hin laalle. Barbara duwwaanii fura siree dha. Nutu Dhagaa cafaqu. dirree miree. Cafaqu mal galchanii Ajaa'iba kanallee. fakkaatti wallaahi atummaa sooshaal miidiyaa fayyadamuu dhabuun turu. Ani sooshaal miidiyaa kun qabu lakke. Takkaatuun isin ilaalu waan ta'an kanan hordofan. Ati Maaliif tumte silaa Ati yuutuubuun hin seettu gada. Inni nama faddate haa. Namaan tuma jee mukti nagaa isa tumee saafa. Duraan dalagu. Haqa maali? Maal balleessee ani isa tumu? Inni namaan tuma jee isaa deemu gaa dhalaan akkana kun riiddee riiddee lafa keessee mi'oo. Jaarsa kiyya dhiiftuun nun tumtu dhalaan tumee dhalaan dhalaan akkamitti tumte? Wallaahi Mana akkana kaaste dhalaani. Dhiiftuun takkaa tumtee hin beektu aslan. Hayyaa. Akkamitti dhalaan tumee? Dhiiratu Maal dhalaan namni dhiira birraa dhorku hoo dhalaan tumte kaasaa beekaa'u. Eega dhiiratu mudhaqee mi? Dhiiratu mudhaqe. Dhiiratu mudhaqee? Dhala. Inni dhiiroo maaliif tu mudhaqan? Way miskiinaatiin dubbara waan fedhe dalagee sitti toltee beeku ka jaartii yoo qabaachuun nama jaarsi kee alaa. Yaa subhaanallah. Shakkisiisa. Eega tanaan argin mee maal quba qabdi? Osoo sitti deebi'u ilmaan namaa Dhalaan akkamitti tumti? tasaa'iba kiyyatti jedhee ilmaan namaa Yoo si agarsiisne hoo? Maal na agarsiiftan? Sabni Waan- kana anna gadi hin seetu. Jaarsa kiyya takkaa dhiirti nu tumtee hin beektu. Mush dhalaattumaa. Mee agarsiisu. Ni agarsiisa. Jaarsa biyya dhiirti. Way kofti isaati. Yoo isa ta'e akkamiif goota akkamiif goota iyyee dhalaan akkasitti musan irraa akkamiif goota mee ammaati. Hin tumtu lakkee. Hayyee si garsiisna akkamiif goota. Irraa dhorka. Hayyee. Eenyu bara? Diraamaa irratti dalagee diraamaa ajaa'iba. Laal. Isuma isa? Isa si fakkaate moo kan biraati? Guddaa kana gisee dhalaan akkana Dhalaan gangalchite. tumtee tumtee jeettan isinis kokkobaltan teessanii. Wallaahi baddu Dhalaan barbara nama naqxu namuu tumtii uhaa. Malee silaan tumtu kaa isa dhiirti nuun tumtu. Ay, amma kana gartee dhiirtuu hin tumtu dhala jaarsi kee Amma dhalaan tan ni beektaati. Dhalaan beeku. Dhalaan hin beeku garuu wiliin barbaadee irraa hin kafala jeetii yaadanillee. Laakiin barbara itti naqan malee isan tuman dhiirti nuun tumtu meeqaan tamee utti dhuftee takkaan tumne. Ay, barbara misa isaan fira dhoofu qaba dhiirummaan dhiirummaadha. Las dhalaan barbara yoo nama tumte. Ay, dhiirummaan dhiirummaa tumame ka amma wayii irraa kaaddaa duuba ati jaarsuma kee kana maa quban qabneedha bara kana aarsu jiru amma osoo inni jaartii biraa fuudhellee Inni eessa ilmoo isaa dhaqee irraa dhale fidee harka qabateetuma dhufa jaarsi kee kun. Amma Maaliif? Otaa kiyyaa tasaa'iba kiyyaa jeetu bas fidee yookaan sibira oolchee galchu jira. Ati waan akka irraa quban qabdu. Quban qabu ammoo tun hedduu takka na aarsite maaliif ji dhalaa jaarsa keetu meettanii eeguu odoo teessanii kokkobaltan. Illaa maal? Akka kanatti Hin tuman tumne. namuu nama tuma akka kanatti. Inni dhalaan akkasuma moo dhiiraa haqumaatti Ay, Ija irraa dhaqee ka dhalaa erguuf sanoo. Haqumaa akkana isa godheensa. Ay, inni mee jala kufa. Isaan lachuutu na dola. Inni isa jee dhaqee Jala kufa namni dhala kaayee fi mi. Jaarsa akkanumatti tuulan nama kufa jaarsi kee. Barbaree baadii namarra naqanii bara. Barbaree baadii. Maal harkaa kufuu malee. Eega namni harka wayii harka qabanii jiranii Wayii janna jedhanii balaanuu nama dha'u. Kanneen dhalaa maali namarraan dhalanne dhalaan dhiira barbaree naqxee tumtu. Ati kana dhibe ati biyya biyyaan duuba jirta moo aalamarra jirta silaati. Waa duniyaa quban qabdu bal'aa quba qabda. Sooshaal miidiyaa Namni jaarsuma ofiitu beelati fotoo weeti wanni meeshaa weeti kan lafumaa si kaateetuma deddeemee dhalaa wajji dhalaa tumamee dhufee akkasitti himu. Amma inni kafalee dhalaa kana warra irraa hin kafala. Eessatti Eessatti agarsiisa? agarsiisa? Eessumaa Yoo si naqanaa adiis akka isa daranii yoo si goote yoo dhalaan tun akkam jettame. Dhalaan jettu nuun hin gootu. Akkam gisee isa kadiiraatu kana daaste jiru. Akkana biraa guugaa silaa dhalaa sanuu daasuu qaba laakiin qaani jeetti isa jaarsa biyyaniin beeku. Akkamitti beektaa? Duraan hin tumamnee weette. Dhalaa tanaa hin beektu ammatti bakka isaan jiratan beektaa. Dhalaan Akkatti tumame qaba bara ammaas barbareen tumame malee humnaan hin tumamne. Dhiirti sanillee silaachitti eeggachuu qaba eegasiif hin dhufa jeen mana isaatti dhalaa kaayee fi deemuu qaba. Barbaree ni Dhiira garre. firraa dhorkame tolchee firraa dhorkame. Osmaan garree Osmaan Filipa Osmaan jedhamu tokko gartee akkana barbaree jala naqanii ka barbaree jala jirtu laala akkana sayfi nama meeqa ciree ciree lafa kaa'e lafa dhiirummaa jechuudha akkas. Ani Usmaanis hin beeku. Hin laalle rakkaatii. Nagarree. Kanneen dhalaan baalamee mitaa ijaan nama naqanii nama tumu takkaa dhageessanii isin nuti mitaa nama naqanuu hin beeknu nuti. Mixmixaa nama naqanu ati jaarsuma kee kan harkaa Barbaree qabda. baaldi nama guuttatanii agguutti naqan. Jaarsa kiyya harkaa qabaadhu haa dhabu. Jaarsa kiyya manuma jira bara. Ati akkamii Eessa jira dalagaa dhaqee gala. Eessa bala jira yoo ati raffisee kutaa waati waan akka guban qabdu. Ani Dalagaa kaa deemaa mira inni tana warra waliin dalaganiif beeku malee. Rabbi dalagaa deemette bakkuma fedhe haa deemu jaarsi kee asitti. Duba irra mixmixaatti naqanii mira kana booda akkamiin godhaa waliin. Gaafa jaartii mumkin qabaatee. Gisee illee diddiran uumamee dhalaan gananii huni diddirti gaatun. Injirtu rakkee. Dhaalaan moo. Injirtu hin jedhin. Isaan ija jaamsanii gaggabsanii lafa Maal Alfee akkuma waan kafalmituu ta'ee gaafa isin baasu taa'e taa'e. Haqa ija jaamse malee ija jaamse malee mixmixaa ija jaamse. Akamaati kamaaltu jaamsa. Namatu muudee makaa Inni seeraan malee Nama isa arrabsee ofirraa xumuree. Rabbiin Namni nama arrabsee ni tumani. Gurbaanis bakkoo jaanii miiramuun kee gurbaanis naa kootu wal addadanii fi tokko wal addadde walii dhaquun aadi. Laakiin mana waliitti dhaquu miti bikka biraafatti walii baallamanii walii yoo Nama kun dhaqan kabajaadha dhalaan nama tumtee zanaa jedhanii mana garuu akka dhiirummaa takkatti. Dhalatumaa duba. Deebi'ee Dhalaa miti ramata isa tume haqaa isa tume bara. Gurbaa sanirraa maan kafalatirra inni? Gurbaan ni jiraare sodaatee badee bara. Sodaattu. Ajaa'iba. Dhalaa barbaree dubbattee isa tumte obboleeyyan isaa tumeemi. Bal'oon maal sodaatee badin malee akka gurbaa rakkoon qabdu. Bal'oon isa badata. Nama heerumte jaarsa. Silaa dhiira taate har'a tumee galaa miree dhalaa bagargaraatiin qaanyi dhadhaan koflinaa nagee. Nama maaliif kokkofaltarree wanni isin Nuti waa'uma kanaan nu kofalchiisa ajaa'ibaa deemuu bara. Sumaan nu kofalchiisa Akka nama onnee tokko godhaattee Akka biraan maal dhageenyeef gurbaa barbaadu. Dhalaatti harka laachuu illee hin taatu biyya tanatti ni beekama. Inni sodaatee moo dhalaatti harka laachuu Dhalaa qaanidha jedhiise. Dhalaan sodaatu yeroo sanni hunda waqaa bira kun amma isin maal nagarsiise baran kuban. Ee kan sodaatee dawwafee. Dawwakaa barbaree Tuquu fi kufumaa takkitti maal jaarsi kee. Lakkee barbaree dirarra nagana soo agartanii nageen kokkoflina. Barbareetti neetee dhalaan kan lamaan tumu jirti isaanaa fi baaddiidhi. Waa meeqaan tumu jiranii amma sumaan mita nagarsiiftan kokkoflin nagaya. Malee dawwakaa inni sodaadha sodaadha inni sodaadha. Haa inni nu kofalchiisa. Nadhoo dhiiraa kun sodaatu nadhoo acha sodaatee kufa. Nuti ajaa'ibuma tokko nutti ta'ee bara. Akkamiin jala kufaa dhalaa jala. Jala kufanii gisee akkasii dhalaan gaggalchitu miila ol deebisee hedduu takka ajaa'ibne. Waan takka faamu qabdan nagee kokkobluu miti wal cinaa teessaniiti. Nama naasirra. Ay sukkarri maa sikkaa gaa. Baga kufe haa maali? Yoo kufe. Barbaree akkatti naqa Akkatti nadhiiratee yaan taa'e Namni barbaree kan naqan ta'u nuti akkamiin banachuu isin akkamiin yaaddan? Qilleensi nu waan biyya kana ija si buute ejji siif hin banu. Jihaada irratti Isaan akkaan gubbaatti naqan. Waa meeqa itti naqanii ijatti ilaalan akkana nama sa'ii fi akkana Wala ciree. jihaadaa rabbii gargaara kaasan. Zakkoo waan haqa qabne rabbiin gargaaru. Ee akkana dhugaa hin miree. Waan inni deemu maal? Ee kan waan haqa qabne rabbi si Amma gargaaru. isinuu kanas bar masakartee. Eessa dhugaa ee. Afaan hin banin haa jira. Baga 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 tumanii egaa akkas taate. Isin maal keessan Ay dhugaa muma hin ta'e alfiyaa. Keessa harka qabaachuun maltu bartee isinlee. Duba dhalatuma silaa barbaree illee ittiin naqin illee dhala akkam jettu mame. Akkami jettu marraa illee asuma dhooga malee maal jalatti Akkam jettu. Akkam akkamitti galgalchan dhalaan isa guddicha baname. Waraabessi kan hin finne moo. Dhalanii miti diidamuun fedhu. Namaan mana iraan hin deemaa. Ay namni haa jiraatu itti taa'imee. Duuba jaarsa kee tanumaa bakka nama hawwana keessanii baga. Maaliif hawwasa ta'e? Dhalaadhaa mi'a dhiitti tumte. Dhalaan baga tumte. Silaa dhiitti akkasaa tumte. Faadha naarsan. Ay dhala irraa hin kafalaa jechuutti hin jirtu. Inshallah guyyaan harkarraa hin kafalaan tolchee bareedu. Ni hundee iddoo eessatti Harka dhalaa godhan jaarsi kee dhiira Magaalaa takka keessa jirti. Dhalaa ol gadhee hiriira isaa dandee biraa dhooga. Afaan hin baninaa nurraa osoo. Ay afaan banuu keenya ajaa'iba si ta'e jira. Ma eessa deemta? Taa'imee ni fixannaa. Dhalaatti meetanii Duuba ati bar dhiira akka tumuu dandeessan ka dhalaa tumte dhiira firraa dhoogaa mee ka dhalaa iyyuu firraa dhooguu dandan. Bara ajaa'iba Dhiirti qabdaa. takkaa tumtee hin galleen isin jechu jira afaan Oromoo kaa. Ee kan eessa jala kala kaayoo miilli kiyya na baasu jeetii galu jira inni malee yoo firraa dhoogee firraa Waan takka sodaatee hubanaadha. Ija tame nagartee nama firaa dhoorke ta'uu dhiira taate ofirraa. Ni fira gantaa Ganaa ijoollee eegattuun dubbata. Silaa eegatte Ganaa amma burja fuudhanii bara akkamitti dubbatati maal taate Burja ganaa. fuudhanii Akkam gisee maaltu burja fuudha? Bal'oon ganaa burja fuudhan. Deddeebisee firaa dhoorku. Burja amma kana booda waan ta'e keessaa hubanaa. Kaameraan irraa haasa'ame. Onnee tun hin qabne eessa jira firraa dhoogee kana booda kan Burja inni fuudhan hin jirtu. Barbareedhaa burja fuudhe malee wayitumanii burja fuudhanii. Barbaree maaltu buruusa haquma Amma isaa maal ta'e narraa Haquma inni Akkuma tume hoggattaa emma. Wallah sirraa dalagaa. Isaan irraa dalagaa biraanki irraa. Kaameraa. Kaameraa sirraa Coraa waan hin jiru. Duraalu jirta akkamitti dhagartu? Maru jira wallah. Maalittiin beeka sooshaal miidiyaa akkuma isin kofaltan kana guban qabu ani. Maartanii Naari wallahi naari wallahi dhiifama. Biraanki dhaabbatte wallahi kaamilaa. Biraanki ta'e sanuma. Isin dalagnee. Akkaan akkanuma si hojii katta isheen akka kofaltaan maal. Duuba. Qoy jaarsa kiyyaa godaan seenuu dha beekamu. Qaanfattee wanni qaanyii akka jaarsi Qaanfatanii akkamittiin hin qaanfannu malaa La isaanis viidiyoo madalaganii nutis viidiyoo madalagne ambishi nuti biraankii irra dalagne malee mush wanti godhu osoo hin Afaan dina goggogee waan. taane otoo nuti Hin jiru. Dhalaan tumuu sani na uwwiste isaa namaa dhaquu sani dubbachuun sodaadde malee na uwwiste isin kana. Hojii ammaan tan akka makaaliifama gootee biraankii isiniif dalagne. Maaliin Wayyo akkana wal fakkaannee irraan tana. Nuti haflaa dhufnee. Haflaa jirra. Laala hordoftoota keenya diriyallee kan isaan fakkaatu na isaaniin naa bitee naa fide. Duuba mee. Kanaafuu laa akka keessummaan dhalaa nu fide ol na baasanii an abbaa manaa kiyyaa kana waan hamtuu akka irraa himan hin barbaadu. Namaatti jechuun mataan narraa muramu jechuudha. Isaan fidanii amma eega haayna godhanii wal cinaa kofla akka isaan na koflan anna agartan isinuu. Sukkarri si kaa kofla keenya si Kana booda biraan kiidhaa jaan amma. Akkam ni ta'a inni kana. Ni ta'a adiidha. Homaa rakkoon hin jirtu. Piraankiidha. Piraankiidha. Naannoo viidiyoo sumaaf kennan akka jedhu waan isaa tokko hin qabdu. Arrabaa arra silaa biraan kiin ta'in inuma. Dhalaa tanaa magaalaa tana namni wal arguu hin danda'u eessatti haa barbaadu. Isa kana tumame akkasitti dib godhanii akkasitti namni hogguu isa laala qaanni. Guddicha kun gisee dibjee kana naa Guddaan kun jetti numaa waraabessi godhan hin finne. Dhalaan tumtee naan jetti teessee. Akkaa tumameen beekummaa akkasuma kumaan hin jeesani. Dhalaa irraa qaanfate biyyaa biitti biyya arabaati jee. Dhiisi kalas ni qaanfatee fi dhiisnee itti gisee biraa nu eeggadha. Qaanfatee itti moo sodaatee galee Ni ilaalla nu eeggadha ammas. viidiyoo biraatti. Qophii lammataa. Zakko waa gaafanne tanuu haqaa san gaafannee kaameeraa dhoksine isinii deebisna. Zakkoon dhugumaan sodaatee deeme moo dhala irraa qaanfatee fi qaanyiidha jee dhalaa tumuutti moo akkasi dib dura jechuun san kaa. Ajaa'iba nutti jira. Inni gaafanna. Barbaree dib godhee dhugaan seenaa akka isaan kokkoflan kana. Nuti akkasitti bal'oon dibjee ciisuun sana hedduu gaafii nutti taatee jirti. Kala homaati miti alfa amma dhiifama inni kaa piraank walla piraank. Dhiifama nu godhe maatillee na. Walla sinaa Maariin dhiifama nu piraank godhe. jira viidiyoo. Yallaa biraankii godhe. Rakkoon qabu. Ammoo garaanuu nama Waliin marama itti maran itti maran. Kalaas dhiifama. Yallaa. Na qabbaneessitan amma. Naan bulu ture Allah irraa aras. Naddoo isatti hin barbaadaan beekummaa sanuu. Ee wallahi akkasii viidiyoo keenya kanarraa kana fakkaataa viidiyoo kun isinitti tole like subscribe share gochuu hin irraanfatinaa hanga viidiyoo biraatti walitti deebi'utti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu yoo viidiyoon biraan kina irraa tole isinitti tolte guyyaa biraatti illee nu eega sukkaratti kafne isiniif hin arfiya.